Yooyyaa, jirra jirtu uummata qashtii, akkam jirtanii? Nageenyi isiniif haa baay'atu. Uummata Oromoo kallattii maraan jirtanii, bahaa, lixaa, kaabaa, kibba jirtan hundi keessaniyyuu nageenyi kiyya kabajaa isiniif haa baay'atu jecha. Kuni Michuu Tubeidha. Michuu Tube jechuun YouTubeii kiyya haaraa ani amma banee Michuu Tubeidha. Michuu Tube kana like, share, subscribe naa gochuudhaan hiriyooti kiyyas namooti YouTubeii kana ilaalaa jirtan hundi keessanii akkana bira dhaabbatanii isiniin jedha. Michuu Tube reefu banamee haaraadha. Subscribeii illee hin qabu. Garuu Michuu Tube gara fuulduraatti wantoota baay'ee irratti, entertainmentii garaagaraa dabalatee, wantoota qoosaa, wantoota saba keenyaan illee wal ilaallatanii, rakkoolee saba keenyaa illee ta'uu danda'a. Wantoota barsiisoo garaagaraa, qophiilee bashannanaas ta'uu danda'a. Michuu Tube irratti hojjechuun barbaada. Kanaaf Michuu Tube immoo like, share, subscribe gochuudhaanii akkana bira dhaabattan asumarraan nagaa kiyya kabajaa isin gaafadha jechuudha. Hundi keessaniyyuu like, share, subscribe naa godha. Michuu Tube immoo.